ወላሂ ቢላል ሲምቦኔ ቀልድ የለም እኮ በዲኔ፣ ስቃይ ሁሉ ጭካኔ አሳልፎት ነበር ያኔ። አስተግፊሩላህ ወአቱቡ ኢለይህ፣ አስተግፊሩላህ ወአቱቡ ኢለይህ፣ አስተግፊሩላህ ወአቱቡ ኢለይህ። Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhihaadha obboleen, inshallah. Daqiiqaa gabaabaa qabnu kana keessatti, inshallah, waan jiru walii dabarsnee deemna, inshallah. Dhihaadha, dhihaadha, barakallahu fiikum, galatooma, ulfaadha. Barakallahu fiikum. Barakadha, barakadha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وكفى، وصلاة وسلام على عباده الذين اصطفى، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Obboleen kiyya kan Islaamaa، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hunda keessanuu bakka jirtanitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nagaa isinitti haa tahu. Rabbiin musiibaa zamanaa, fatanaa zamanaa, balaa zamanaa tan afaanii fi funyaan isii wallaalee jalaa illee Rabbi isin haa tiisu. Keessattuu duba gartee shamarran keenya, keessattuu shamarran keenya, haadhotii keenya, obboleewwan keenya, dubartoota keenya, isin duba gartee akkuma yeroo hedduu dubbachaa turretti isin abdii guddoodha qabdan. Isin Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakka guddaa isiniif kanne. Ergamaan Rabbiitilleen alayhi salaatu wassalaam hedduu dhadhaame akka nuti isiniif tola ollu, akka isin kabajnu, akka isiniif bakka guddaa kanninu, akka isinii kanan zallamne, akka isinii kanan xiqqeessine, akka isinii kana maqaa hin taaneen isin hin yaamne ergamaan Rabbiitilleen alayhi salaatu wassalaam yeroo hedduu duba gartee nuu dhaamanii jechuu duba gartee obboleen kiyya kan Islaamaa. Duba namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa akka nuti isaaf tolo ollu nu ajaje kuni, nama ergamaan Rabbi alayhi salaatu wassalaam yeroo hedduu irra daddeebi'anii akka nuti isin jabeessinu nu dhaaman kuni, isiniin kuni laayyootti ilaalamuu hin qabdanii jechuudha agarsiisti duba. Isiniin tuni laaftutti ilaalamuu hin qabdanii jechuudha agarsiisti. Isiniin kuni bakka guddaa qabdanii jechuudha agarsiisti. Shari'aa Islaamaa tana keessatti isin bakka guddaa qabaachuun aayata tokko qofa qara'eetiin bira dabree achi booda gama mata duree dhufeetitti achi seena. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti dubbatee, لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. هذا الآية تكفي. Aayanni tun isin sadarkaa qabaachuun, isin bakka guddaa qabaachuun isiniif geessi duuba. لله ملك السماوات والأرض، mootummaan dachii fi samii tan Rabbiiti. يخلق ما يشاء، Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan fedhe uuma. يهب لمن يشاء إناثا، abbaa fedheef dubartii kanna. ويهب لمن يشاء الذكور، abbaa fedheef ammoo dhiira kanna. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. Abbaa fedhe ammoo wal keessatti kanna, dubartiis kanneefi dhiiraas kanneef, abbaa fedhe immoo nima sheensaa jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. طيب، aayata tana keessatti Rabbiin gizee dura durso dubbatu, wayta dura durso dubbatu, Rabbiin abbaa fedheef dubartii kannaa jedhe. Maqaa keetiin si jalqabuun, jecha dubartii jedhu kanaan jalqabuun qoftiin atiin tuni bakka guddoo qabaachuu agarsiista. Duba. Ummanni arraan tana sadarkaa guddaa qabu kuni, ummanni arraan tana bakka guddaa qabu kuni, ummata Rabbiin akkana faarse, ummata Nabiin sallallahu alaihi wasallam akkanatti isiniif dhaamne kuni, arraan tana namni gaa sadarkaa isaa wallaaluun mala. Namni sadarkaa isaa tana dagachuun mala. Namni sadarkaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isaaf kanne tana ifirratti beekuu dhabuutu mala. Kana duba gartee dirqama nutti tahe waan isin wallaaltan, sadarkaa isin wallaaltan isin barsiisuun yoo kan wallaaltan taate. Takkaa sadarkaa teessan beeytanii yoo kan dagattan taate isin yaadachiisuun dirqama nutti taheeti ajandaa kana takkaa mata duree kanaan dhufne malee nama xiqqeessuuf hin dhufne, isin qeequudhaaf hin dhufne, isin salphisuudhaaf hin dhufne, takkaa duba gartee maqaa isin balleessuudhaaf akka hin dhufne isinilleen akka akkasitti na hubattan abdiin qaba duba inshaa Allah. Mata dureen keenya maal ja'a? Fe'innaa Rabbii guddaatiin erga gaa waan daqiiqa 5 gahu muqaddimaa dubbanne booda, daqiiqa 6 waan gahu muqaddimaa erga dubbanne booda, shamarran meediyaa gubbatti bahanii qur'aana qaraasisan haa ta'u, gurra qalbii qaawaan na caqasaa obboleen, dubbii fardiidha. Shamarran miidiyaa gubba bahanii qur'aana qaraasisan haa tahan. Shamarran miidiyaa gubbatti bahanii da'waa godhan haa tahan. Shamarran miidiyaa gubbatti bahanii fatwaa kannan haa tahan. Shamarran miidiyaa gubbatti bahanii dhimma siyaasaa haasawan haa tahan. Shamarran miidiyaa gubbatti bahanii oduu odeessanillee haa tahan. Zeenaa niwusii ni beektaami? Ee. Shamarran duba gartee oduu odeessanillee haa tahan. Shamarranuma gosa eeynaa fedhettuu sooshaal miidiyaa gubbaas haa ta'u, miidiyuma gosa fedhee gubbatti shari'aan islaamaa maal jetti waan ja'urraahi dubbanna duba obboleen keenya. Tayyib. Ulamaa'iin islaamaa deebisaa ajaa'ibaatii waan kanarratti kannan. Shamarran kamiif gaafatamee aalimni guddaan tokko maal je'ee, intalti dhalaa takka, intalti dubartii takka hijaaba shari'aa uffattee, unzur bakka tana gallaali, hijaaba shari'aa akka Rabbiin uffadhu isiin jeetti uffattee, akka Rabbiin ibsattari isiin je'etti ibsattartee miidiyaa gubbaa baatee yoo da'waa goote, miidiyaa gubbaa baatee yoo qur'aana qaraasiste, miidiyaa gubbaa baatee yoo fatwaa waan amantii irraa kennite akkamii ja'amee gaafate. Duba aalimtichi ni deebise. Erga Rabbii isaa faarsee, nabiyyii keenya jaalatamaa fi kabajamaa alayhi salaatu wassalaam nagayaa fi rahmata isaanirratti buuse booda maal jee? Ammaa ba'duu jee duba. Guutumaa guututti jee, guutumaa guututti shamarran waan akkasiitirraa walaba tahuu qabanii jee. Maaliif walaba tahuu qaban? Namni dhiiraa kan isaanirraa bakka bu'ee waan san hojjetu jiraannaan, namni dhiiraa kumaatamaan jira kan fatwaa kannu, kumaatamaan jira kan qur'aana barsiisu, kumaatamaan jira kan da'waa godhu, namni dhiiraa kan duba gartee isii sanirraa bakka bu'ee waan san godhu jiraannaan dhibbaa dhibbatti qur'aana qaraasisu san lakkisuudha qabdii jee duba gartee. Maaliif jennaan ragaan waan kanaa jee duba. As fide duba aalimtichi. Ragaan waan kanaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa qur'aana keessatti dubbatee, وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى. وقرن في بيوتكن، يا شمرن يا دبرتوتا إسين منان تلتني من خيسن قبدا من خيسن ناموسا قردا تا'a akka dhalaa jaahila duriitittiif hin mul'isinaahi. Amma aayata jecha duraa san fudhate jechu, mana keeysan naamusaan ta'a jecha ja'u san duba garte. Daliila biraa itti fide, يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض. إيه؟ فلا تخضعن بالقول بمعنى sagaleen tottolchin, sagaleen jijjiirin, sagalee duba gartee akkana olii gadi hin qabin, duba gartee hin mimicciirini. Maaliif jennaan فيطمع الذي في قلبه مرض, nama qalbiin isaa dhukkuba qabdu si kajeela, nama qalbiin isaa dhukkuba imaanaa qabdu, nama qalbiin isaa dhukkuba sodaa Rabbii qabdu. Nama qalbiin isaa Qur'aana Rabbiitiin hin guutamne, nama imaanni isaa da'iifaatiitu waan ati itti himtu kana daran, Qur'aana ati isa qaraasistu kana daran, dhagee sirritti, da'waa ati gootu kana daran, waan ati itti himtu kana daran, sagaleen si Allah, maashaa Allah, aboo sagaleen si numa tolti. Inni waan kanarratti duuba gartee focus godhee deemaa jedhe. Tayyib, ragaa biraa itti fide. Intalti dhalaa takka wayta isiin miidiyaa gubbatti ol baatu, nama kumaatamaan, bal miliyeenaan lakkaawamuutu isii kana daawwataa jedhe. Kana keessa ka Rabbi sodaatu jira, kana keessa ka Rabbi hin sodaanne jira. Kana keessa Islaamaa jira, kana keessa munaafiqaa jira. Kana keessa kaafiraa jira, bal kana keessa kan duba gartee naamusa isii cabsuuf deemu, kan isii xiqqeessuuf, isii salphisuudhaaf deemu hangan qabuu jedhe duba gartee aalimtichi. Kanaaf maadaama hojii isiin hojjettu kana namni dhiiraa erga hojjetu yoo jiraate, isiin waan kanarraa duba gartee waan nama shakkisiisaa dila kanarraa, fitnaa dila kanarraa, mokkorama dila kanarraa, fatanaa dila kana hundarraa naamusa sii qabatte yoo gabaabbatte irra bareedaadhaa jee aalimtichi. Tayyib. Wanni gaa duba gartee bakka tana jiru, hojiin miidiyaadhaa gabaabumatti hojii dhiirarraa tolu ammas. Hojiin miidiyaadhaa hojii nama dhiiraatirraa toluu jedhe. Hujuma nama dhiiraatiisii jedhe. Faayidaan isiin achi gubbaa teessee barsiistu takka illee nun jiru jedhe ammas. Maadaama yoo waan akkasiisan namni isiirraa bakka bu'ee kan hojjetu jiraate. Amma beeki, still waan shari'aatirraa dubbachuu jira obboleen. Waan shari'aa, dhalaa shari'aa gaggeessitu. Dhimma biraatiin siyaasaa miti, walaa oduu odeessuu, zeenaa odeessuu miti. Dhalaa dhimma shari'aa gaggeessituu fi ulamaan deebisaa akkanaa kanneeti. Tayyib. Dhalaa islaamummaa himattuu, tan maqaa islaamaatiin deemtu, tan shari'aa gadi hin geessine, fakkeenyaaf oduu faa odeessiti, takka waa'ee siyaasaa faa achi gubbaa teessee haasofti, waan adda addaa debate gooti. Gizee duba gartee achirra baatu kana ammas wanni kana daran fokkotaa, makeupiidhaan fuula akka ajaa'ibaa tottolfattee, lipstick dibattee, waan silaa duba gartee abbaa warra isii, jaarsa isiitiif dibachuun qoftiin, akkasitti akkaataa isii miidiyaa gubbaa itti teessu san namni akkasitti isii akkuu haqa godhatu jaarsa isii qoftii hatahee jiru. Isiin duba gartee akkasitti tolfattee, akkasitti duba gartee nama addaa tokko fakkaattee gizee miidiyaa gubbatti baate, ulamaa'iin tan duba gartee inumaa akkasitti hin tottolfatin, tan hijaaba shari'aa uffattee uf sattartee jirtuufuu adabadhuu jechu jirti. Maalayyaa duba gartee gizee intalti dhalaa takka tolfattee, makeupii dibattee, lipstick dibattee, fooxaa xiqqoo takka matan marattee oduun odeessaa, takkaa duba gartee siyaasaan namatti himaa jettee gizee gabbaatu, shari'aan akkamitti ilaaltii? Yaa obboleeyyan, waliin sobnu. Yaa shamarran keenya, waliin sobnu duba. Yaa dubartoota keenya, walitti hin kijibnu. Shari'aan ka Qur'aana barsiisuu akkas jechu jirti. Tayyib. Awwalan dura durso, intalti dhalaa takka makeupii dibachuu ni dandeessi. Ee. Lipstick dibachuu ni dandeessi, tottolfachuu jaarsa siitiif. Siigalee, jaarsa siitiif, abbaa warra isiitiif, nama nikaa isii harkaa qabuuf, nama Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa isiif halaal godhe qofaaf akka feete tottolfadhu. Akka feete tottolfadhu. Wayita ati akkasitti makeupiis dibattee, lipstickiis dibattee, social media gubbatti takka miidiyoo meenaa fedhe gubbatti ol baatee ati oduun himaa jettu, wallaahi ni takkata kan oduu ati odeessitu san qaamaa qalbiin dhaggeeffatu. Oduu ati odeessitu san, zeenaa ati himtu san ka dhaggeeffatu ni takkata duuba. Namni maashaa Allah, aboomaarreedha, jinniidha, waan dila takka laalatu. Hay. Shari'aan Islaamaa akkasitti dibattee tottolfachuu abbaa warra keetii qofaaf halaal si goote malee. Nama duba gartee miidiyaa kana gubbaa jiru nam miliyoona meeqaatu jira. Dilli kun hundi abbaa warra keetiiti miti beer. Dilli kun hundinuu abbaa warra keetiiti miti beeki duuba. Kuni maal garsiisa? Haraami duuba. Wallaahi haraam. Mee namni tokko ragaa qabatamaa wajjin, daliilaa wajjin, intalti dhalaa takka akkasitti tolfattee dibattee miidiyaa gubbaa teessee oduu odeessuu ni dandeessii kan jedhu, mee namni tokko ragaa qabatamaa na dura haa dhaabbatu mee. Mee ragaa qabatamaa amansiisaa hadiisarraa, qur'aanarraa, takkaa ra'ii fatwaa ulamaatirraa mee namni tokko duuba. Wanni haasa'u jirru, obboleen, amantiin ideology miti duuba. Namni zamanaa kun xiqqashoo hedduu faqina, hedduu duba gartee coolleedha. Osoo ati hadiisatti himtuu, osoo ati qur'aana rabbiitti himtuu, rabbiin akkana jedhe, Nabi Muhammad akkana jedhe osoo jetteetti himtu, alayhi salaatu wassalaam, yaada mataa isaatiin si mo'uu barbaada. Ideology mataa isaa fidee, no, sanii miti, akkana, akkasii akkasii, waan feete fidi. Ideologyn mataa keetii keeti. Yaanni mataa keetii keeti. Yaanni kee yeruma hundaa'uu hadiisaa fi qur'aanaan wal gaxxamnaan ni fudhatama. Yaanni kee waan rabbiin ja'uu walit dhufnaan, waan Nabi Muhammadiin sallallahu alayhi wasallam ja'uu walit dhufnaan, yaanni kee ni fudhatama. Achitti yaanni kee biyyatti laaqama jechuudha. Yaada dahabaa miti, yaada diamondiidhaan deemi. Yaada ummata addunyaa kana bulchuun deemi. Qur'aanaa fi hadiisa khilaafnaan yaadni kee horofatti laaqamaa jechuutu bagarte. Kanaaf awwalan nama qur'aana qaraasiisuu shari'aan dhoorkite, shari'aan ulamaa'in lakki hin gahuu, sagaleen isii nama mokkortii jechaa jiranii dhagee bakka tan. Maalayyaa ati gizee akkasitti tolfattee dhufte hoo? Si galee dura dursoo naa dubbiin ati achi gubbaa teessee oduu odeessuu miti, akkasumattuu tolfattee kaameeraa dura teessee duba gartee oduu sanuu haasawun tolfachuun sanuu asliin isaa haraami duba. Haraam intala dhugaan rabbitti amanteef, intala dhugaan guyyaa qiyaamaatitti amanteef, intala dhugaan an islaama jettuuf dura durso sharxiin sanuu hin ga'u. Haadaa waahid. Haadaa waahid duba gartee. Saaniyan kallammeessooti, hujiin ati hojjettu san, yaanii hujiin miidiyaa ati hojjettu san, achirra baatee oduu odeessuun sanuu lammeessaa ammaas dhoorkaadha jennaan. Maaliif jennaan, ulamaa'iin intala islaamaa ta hijaaba shari'aa uffattee jirtu, tan duba gartee akka shari'aan jirtutti ibsattee jirtuufu waan amantii ilaal. Ma wanni amantiirra fardiin jiru, da'waarra wanni fardiidhaan jiru beeka. Da'waarra wanni fardiidhaan jiru beeka. Wahuma sanuu kadhiiraatu irraa ni godha, isiin humaa isokkee jechaa jiran lamaan. Isiin mana nu haa teessu. Mana keessa teessee ilmaan nu haa guddistu. Mana keessa teessee ijoollee haafiza nu haa gootu. Tana duba gartee nama dhiiraa kanuu dalagu hedduu qabnaa jechaa jiran. Akkasumatti oduu eeyinaa feetee haa taatu, kanuu odeessuu hedduu qabna dura. Waliigalu jirraami? Waliigalu jirra. Oduu duba gartee nama nu odeessu hedduu qabna kadhiiraa. Si galee mokkam? Sadeessaadha. Bu'aan ati achirra teessee oduu odeessitee fiddu takka illee hin jiru. Bu'aan ati oduu odeessitee achirra teessee fiddu takka illee hin jiru duuba. Amma gizeen akkana jedhu kana, dhalaan hojiidhaaf miidiyaa keessa dalaguu hin dandeessu, ni dandeessu. Hojii akkamii? Maa gama duubaa teessee viidiyoo edit godhuu faan baratiin? Gama duubaa teessee viidiyoo edit godhuu, kaameeraa tolchuu, hojii miidiyaa hojii salphaa miti duuba. Achuma gubbaa ta'anii oduu odeessuu qofa osoo hin ta'in, gama duubaa kana waan hojjetamaa hedduu jira. Ni beekna hojii miidiyaa, nutis nama miidiyaati. Alhamdulillah, ni beekna waan istiidiyoon taate. Si galee, hojii biraa tan gama duubaa kanaa hojjetamtu hedduutu jira jechuu duuba gartee. Si galtee, raabi'an afureessaa, wanni duuba gartee waan kana haraam godha. Akkaataa silaa jaarsi isii itti arkuu qabu qoftitti. Nama biraatiif yoo akkasiin mul'atte, dhiira hedduutu fattanama. Dilii nama kana hundaa ni fudhatti. Dilii nama si arkee dogongoruu, dilii nama si arkee imaanni isaa da'iifuu, dilii nama si arkee waan hin taane keessa seenuu, dilii nama achi gubba si ilaalee waan hin taane haasa'uu, dilii nama achi gubba si arkee dalagaa si godhatee si haasa'u hunda takka takkatti siitu baadhata. Maaliif? Sababni si duuba. Siitu achi gubbaa taa'ee afaan namaaf kaa'ee si galee. Mee yaa dubartoota keenya, yaa dubartoota keenya, yaa haadhoottii teenya, yaa obboleeyyan keenya, yaa shamarran keenya, arraan tana ati social media gubbatti baatee maqaa yeroo hanga takkaa arkachuu, aboo abaluu san arkite, abaluun san sabboontuudha, abaluun san goota, abaluun san akkasii, abaluun san aalima, maqaa yeroo hanga takkaa arkachuu turra sii caalamo? Dhugaan si hima moo mana teeysee ijoollee tee qaraasistee haadha doktoraa, haadha haafizaa, haadha ulamaa'ii, haadha hayyuu, haadha kabajamtu ja'amtee umrii tee guutuu yaamamuudhaatu irra siif caalamee naa deebisu? Yoo dhugaan dubbiin tuni si xuyxe, mee dhugaa walii dubbanna. Maqaa yeroo gabaabaa takka kan social media gubbatti torbaan takkaaf maqaan kee ol ka'u, torbaan kaan itti si arrabsan, akkuma fedhetti kasi gahuu fi kasi hin geenye hundinuu takka takkatti sirraa qara'u, ijji sii maarree fakkaatee, funyaan sii maarree fakkaataa, afaan sii jinnii fakkaataa, kanaatu irra sii wayyamoo moo adabattee if qabdee naamusaan teessee mana keetti deebitee ilmaan kee barsiifattee haadha haafizaa, haadha doktoraa, haadha ulamaa'ii, haadha hayyuu, haadha beektootaa jedhamtee yaamamuudhaatiitu irra sii wayya? Mee naa deebisi, mee obboleettii tiyya naa deebisi, yoo dhugaan dubbiin tun qalbii si tuyxe. Kanaaf duba gartee ammaas dubbii tiyya tadhumaa wanni nin dubbachuu barbaadu, nin beeka akka duba gartee haadha ulamaa'ii jedhamtee yaamamuu akka feetu. Nin beeka haadha doktoraa jedhamtee akka yaamamuu feetu. Nin beeka haadha hayyuu jedhamtee akka yaamamuu feetu. Ammoo dubbiin sirrumatti addasii haa baatu jeeti malee. Dhaamsi kiyya duba gartee kan dhumaa, warreen dubbii sharaftan. Warreen duba gartee dubbii sharaftan, kunooti shari'aan dhalaan maarreen je'in jettanii duba gartee warreen ergama biraa qabdan. Warreen ergama biraa qabdan, dhalaa kunooti shari'aan ni miite, ni gabroomsite, ni xuyxe maarree jettan, dubbiin akkasii miti. Wanni nuti jechaa jirru, shamarran keenya hujii akkanaa daran hujii guddoo qaban. Tun gurra isin calawu. Hujii guddoo qabdan isin. Tuni hujii xixiqqoo, hujii darree. Social media gubbaa baanii maarree, tun hujii duuba gartee darreedha. Tana bira kutaa shamarran, hujii guddoo qabdan isin. Bakka guddaa qabdan. Amaanaa guddaa qabdan. Responsibility guddaa guddaa qabdan. Amaanaa guddaa dhiirti baadhachuu hin dandeenye tan isin baadhattanii deemtan qabdan. Kunoo Rabbiin achi ol isin kaa'e, isin guddisee, isin waan xixiqqoo kanaatitti if gadi hin buusinaa jechuu jirra malee, warreen dubbii sharaftanii, dubbii hanga takka murtanii, hunoo shari'aan akkana jettee, shari'aan maal jettee, islaamummaan maalree gootanii jettan, laa, carraa akkasii hin qabdan abadan. Carraa akkasii hin qabdan duba. Nuti wanni jechaa jiru, shamarran keenya bakka Rabbiin itti isin guddise san dhiistanii waan xixiqqoo akkanaa jalan deddeeminaa. Wanni xixiqqoon akkanaa nama isii hojjetu hedduu qabdi duba. Nama isii hojjetu, nama isii dalagu, nama isii tana irraa bareedu, nama isii tanarraa tolu hedduudha qabdi. Isin duba gartee tanarraa inuman bareeddanii jechuun jira duba. Isin tanarraa inuma hin bareeddan. Isin hujii biraa guddoo guddoo guddoodha qabdan. Malee kana jechuun mirga keessan isin tuqutti akkam fudhanne. Kana jechuun isin xiqqeessuu, kana jechuun isin salphisuu, kana jechuun isin gabroomsuudhatti akkam fudhanne duba gartee. Wallaahi, wallaahi. Wallaahi shamarran keenya dhugaa rabbiitiin isin himaan. Waan wanni rabbiin isiniin fedhe hundi isiniif bakka guddaa qabdi sanafitti hima. Wanni rabbiin isiniin fedhe, wanni rabbiin isiniin jaalate hundinuu isiniif sadarkaa guddaa qabdi, kabajaa guddaa illee qabdi. Wanni rabbiin isiniin jibbe hundinuu isiniif salphinaa beekaa. Wanni shari'aan isiniin jibbite hundinuu isiniif xiqqeenya ta'uu beekaa. Wanni shari'aan isiniif hin feene hundinuu duba gartee isiniif rakkoo ta'uu akka hubattaniin barbaada duba. Kanaafuu barnoota keenya kan arraa kana keessatti akka duba gartee bu'aa buufatan rabbi irraa abdiin qaba. Insha Allah akka duba gartee waan kanaan illee gorfamtan abdiin qaba. Yaa rabbii kiyya kunoo ani dabarse ragaa ta'e. Ani dabarse ragaa ta'e. Ani dabarsuudhaan danda'a malee nama qaceelchuus hin danda'u ani. Ha nama qaceelchuu danda'u rabbuma qofa. San hujii rabbiiti duba. San hujii rabbiiti. Nuti dirqamni keenya rabbiin akkana ja'a jennee dabarsu. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam akkana ja'a jennee dubbachuu. Fudhachuu fi fudhachuu dhabuun keessan anna yaachisu wallaahi. Maaliif san hujii tiyyaa miti. Akka fudhattu kan si taasisu rabbuma tokkicha qofa. Akka hin fudhannes kan si taasisu isuma tokkicha qofa. Ammoo awwanni du'aa sii godhu rabbiin subhaanahu wa ta'ala gizee haqa sitti himan haqa kana sharafuu dhiistee haqa kana jala dubbii barbaaduu dhiistee akkasii yoo akkana ta'e hoo akkasii yoo akkana ta'e hoo waan biraa duba gartee qoqqotuu dhiistee akka duba gartee dubbiin tun dhugaadhaa jettee fudhattu qalbii akkasii rabbiin akkasiif kennuu sii haradha. Qalbii haqa fudhattu, qalbii dhugaa fudhattu, qalbii dhugumatti dubbiin tun dubbii haqaati jettee fudhattu rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkasiif kennuun rabbii kiyya siif haradha. Waaniin haasawe kana keessatti yoon haqa qunname rabbiin naan fedhe yoon dogongore nafsiyyaatiyaaf sheexaanarraahi khayrii waliin nu haa deebisu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.